snago keessummaa tokko qabannee dhufne keessummaa nuti qabannee manguddoo keenya hojiin asifta hojii harkannaa makmaasoo fi hiikaasaa qabatee waan dhufee waliin inni asitti argamnu hiikaasaatis sababa inni dhiyeesses kana isa gaafannee waliin birraa waliin turtii gaarii jennee kanuma gaa turtii gaariitti oduun seenne haasasaa waan makmaasa qopheesseef waa sadii waliin tolanii waa sadiin tolanii jee waan garagaraa wantoota saddeet kudha takka oliif waan nu qopheessaniif kanuma wal qabatee nuuf ibsaa kanumaaf turtii gaarii siin jennaa jenna. Kanuma wajjin wal qabatee baga nagaan dhufte anaa dhufuun jira. Baga nagaan yoo feertan. Makmaasaa fi oduu dur waan ga'e heddullee qabatee dhufte. Kanuma wal qabatee makmaasaalee kana ergaa maal dabarsuuf jecha kana mee maal irratti kaatee hawwitee mee dhaamsa maal qabdaa'e kana qopheessite mee kana mee daawwattoota keenya wajjin maqaa keetii wajjin wal baraanii kana ismaanis tume. Waan gaariidha naafeeruu keessaniif galatoomaadha. Anilleen oduun akka hayyuu tokkoon ta'in oduun akka barsiisaa tokkoon ta'in akka barataa tokkoo ta'ee waan hedduu baruudhaaf hayyuun meeqaa jira makmaaksa beeku hedduu gorsarraa harkatan hedduu jira. Kana keessatti kun hundi usee taa'u jira karaa danda'amuun hayyuunni irra hirmaatee dhaloota hegeree dhaloota xiqqaa kanaaf akka aadaa fi safuu sirna gadaa kana keessatti waa hedduu karaa hedduudhaan namni waan dandeettii qabu gorsa guddaarraa harkatan anillee akka nam tokkotti gorsarraa harkachuuf dhaloota hegeree kana wajjin kanaafiin waaniin beeku akka saniin dhageetaan hanqina qabdu akka diriirsan akka taqabannuu dhiyeessan yaa ta'uudhaaf waan takka dubbachuu makmaasarraa barbaadee jechuudha. Laalati wanni ati nu dhiyeessite waa sadii waliin tola maal jechuu barbaadu? Waa sadii waliin tolanii jiran gabaree fi ooyiruu waliin tolanii ooyiruu teessu malee gabaree keessaa hin dhabee. Duuba hayyuun dhaddachaan tola. Dhaddacha dhaabbatu malee hayyuu jalaa hin dhabee. Soddaa fi kabajaa waliin tolanii soddaa taa'u malee kabajaa biraa hin dhabee. Biyya janna hayyuun. Dhaddacha hoggaa jennu caayaa gartee Oromoon caayaa qabdi bakka gorsaa fi waa hedduurraa harkatan. Kanaa jechuudha. Kanaaf dhaddacha dhaabbatu malee hayyuun akkasitti taa'ee waa gorsu hin jiru. Akkasi gorfamuus hin jiru. Hayyuun dhugaadha wanta Oromoo yaadachiifte ture. Wanni ati Oromoo yaadachiifte hayyuun gorsaan tola. Gorsaan tola. Hayyuun akkasi gorsanis hin jiru. Hayyuun akkasi gorsu hin jiru. Akkasitti hayyuu barbaadee irraa baratus hin jiru jechuudha. Kanaaf waan kana waan hin jeef akka gorsuu danda'u hawaanna danda'u hedduu akka karaa danda'u. Waa afiriitu wajjin hin quuftuu seenee maal jechuu barbaadde? Waan hin jechuu barbaade. Meerre deebi waan kana jecha hiikaa. Waa afiriitu wajjin hin quuftuu seenee jira. Wajjin hin quuftuu seenee. Afran masqaa. Leenca. Jaldees. Ilma namaa. Wajjin quuftuu seenan. Akkasitti gaa. Hoggaa quuftuu seenan namni quuftuu karaa biraa namni deemaa gubbaarra akkana naarra biijiin bilan dabuunee jedhanii jedhu. Kanarratti maali as keessaa nu baaftu malee dubbi isiin as keessaa nu baaftu malee jedhanii jechuudha. Kana duuba leenca baasee jedhe. Hoggaa baase duuba yoon jiraadhe galata kee kananiin galchaa. Galanni namaa gala qabaa. Gaafa geenye horiisa qabe
bosona kanaatiin galaa bosona akkasiin nakkootuu deemee duuba siin gorsaa gowwaa namaatii galatan tahinii jeeni jedhe si gorsee gowwaa namaatii galatan tahin jee kutee jedhe jaldeessa baasee jedhe na baaftee duuba galatoomi yoon jiraadhe galata kee kana galanni namaa gala qabaa galata keeniin galchaa gaafa deeni midhaanii si qabe bosona kanaa keessaan galaa achi nakkootuu galata kee kana namaa galchaa jeeni duuba siin gorsaa gowwaa namaatii galatan tahin je'e bira dabree jedhe amma masqa baasee jedhe masqaa hoggaa baase duuba galata kee kana jiraadhe ilmaan galchaa gaafa deeni maallaqaa si qabe bakka akkasii nakkootuu je'een bosona akkasii tiinii akkasii keessaan galaa galata kee kana ilmaan galchaa achi nakkootuu je'een gaafa deeni maallaqaa si qabe akkasitti duuba siin gorsaa gowwaa galatan tahinii je'ee dabre jedhe ilma namaa baase jedhe amma kana gowwaan galatan beekuun qamillee waan taatu boohun quuftuma si yaada malee kunuutu waan dura harkatanii ilma namaa kana baase duuba jiraadhu galata kee kana niin galchaa magaalaa akkasiittiin ani libsa safii hodhaa gaafa magaalaa san dhufte kunoo hadaraa achin gurtu malee galata kee kana niin galchaa jeeti dabre jee kana deemne horii qabnaan asii ka'ee leenca dhiqee jenumaan laala jee asii hanga Taanzaaniyaa waan lammii leencaa ta'e galata ilma namaa irraa galchaa jeetiin asii akka Taanzaaniyaa waa leencota hunda fuudhee galata ilma namaa irraa galchaa jee akka Taanzaaniyaa dhiqee baatii karaa taa'ee karra meeqa walitti diiganii horii baatii karaa deemanii biyya iyyaafannaan jalan dhufne tanatti akka Itoophiyaa kana fidee fi leenci mooraa guutee fi galata firraa galchee jedhe duuba jaldeessa deeni midhaanii qabnaan jaldeessa dhaqe jedhe uudatee bal'ifadhu soqadhuune eeggadhuuma jeeni waan lammii jaldeessaa ta'e na dirmadhaa jeeni duuba ilma namaa galata naa ta'e galata ilma namaa irraa galchaa jeeni jedhe asii akka Keeniyaa san waan lammii jaldeessaa ta'e odoo hin bisin baatii karaa deemanii qalaaxa meeqa kabbishin gaan boqqolloo laqaaqanii abba mataa meeqa danda'u bakka iyyaafannaadhaan dhufanii jala dhufuu hin dandeenye tana karaa itti oolanitti deemanii dhufanii uuda guutaniif galata ilma namaaf irraa galche jedhe akkasitti masqaadha dhaqe jedhe masqaan duuba asuma keeti mooticha tokko dubra lama qaba akkuma na eeggadhu jeetumaanii dahaba intala mootii akkuma fincaanii gabbaate qorxee irraa baasee gurbaa kanaa fideef jedhe maqaa intala mootii qaba kana intala mootii nama jeesee dahaba irraa yaafate dhabane inni kana fudhateeti magaalaa namticha haa magaalaa akkanaatiin taajee ka galata ta'eef san bira geessee kun jarroonti kana galata naa godhanii kun olaal masqaanis akkanatti kun intala mootii jeesee akkanatti kana naa fide kana naa calleessii jeeni jedhe haa gattaa nama bituun fidaajeetuma achi haayoo gaajee warra mootii dhaqee nama miciyyooti intalatee ajjeese naa arkee mana kiyya haayee kunoo dahabaa wajjin jeetuma warra mootiitti fide kunoo dahabni kan kala mootiiti achii qabanii hidhanii biyya afeeranii biyya dura fannisuudhaaf akkasi baallamatanii akkuma fincaanii gabbaasanii masqaan itti dhufee jedhe bara akkanatti honoo kana kun gurbaan wajjiin baase sana akkana na godheetu kun boruu na fannisuu deemanii kana yeena jedhe akkana
mootiidhaa takka hafe sanis akkuma fincaanii gabbaatetti itti maramee qilgodhe hin ajjeefne akkasitti gaafuula keessa eegaa miciyyoon ni ijjitti maal jeeni yaa mootichi takkittii tana qofa hafeefi waan gurbaa sarirraa fuutannaa geehannee fi hanqa waan san deebiftuufi takka walumaan dhumna isiis iddeetumaan waliin dhumnaa jeeni aboo intalatti jedhabuurra takkittii tana dhabuurra narraa deebisaaf jeeje mootiin ni deebisee fi hanqa isin manatti ol dachaa jeen gurbaa ati hanqa gurrisi dhaga'u deemi jeeni akka barbaadaanillee waan hin taane isaan manatti ol deebi'anii ni kannanii fi achirratti miciyyoorraa loohee bu'ee je masqaan ilma namaas ilmi namaa gurbaan san ka akkas godhee itti fidee jiha galata ta'eef san galata bineensi gaaraa beeke gowwaan ilma namaa wallaalee gowwaadhaan agabinii gowwaan naaf agabdiin beeku jihayyuun tokko gowwaa agabeetiin obboleettii too takkitti hayyuu dhabeetii gowwaa agabeetiin obboleettii too takkitti hayyuu dhabeetii maaliif tana jee obboleettii takka qabaa intala qabdi kanagaa intala tanaatu gurbaa intala isuma ta'u fuudhe kana jalaa sokke je jalaa sokkinaani shilmiin eessaan laaftennaan kara duubaatennaan arra eessuma sii malee eessuma siin naagalcha malee abbaan fedhan danda'u jeeti eessuma maciyyoo bira dhaqee jechuudha obboleettii isaatiin irraa qabuu danda'a jee kana obboleettii amma dhaqee bira dhaqnaan akkana yaa eessuma naagalcha jeen gaangee fe'ateeti itti ijjate je ganda sana hoggaa dhaqu obboleettiin isaa gabbaatee olaa dura jirti soddaan isii jala deemaa tanaaf deemaan beektii yaamuu abaluu keenya ittiin yaamuu madii keenya yoo intalatii yaa deemte gaangee teetii rabbuun intalatii yaa deemte yaa obboleettiitii jedhuuba ilmoon teetiyyaa numaan galchaa fi jeeni wallaa obbolummaa teenyaafa malee hin galchituuf ni hin galchituuf gaangee teetii obboleettiitii hin galchuu eegaa isin ati gali jeetuma gaangee isaa gara galfatee jechuudha gara galfannaan gurba hanqa rabbi deebisaa nuu kan nutti atis kara mana keetii jeeni je hoggaa ganda gale gaangee irraa odoo horkaa gaangee kana odoo qorfatin gaangee irraan buusanii cancalma qofa irraa baasaniituma hanqa horkaa qorfattuu je'ee gaangee shalab godhanii mana ta'anii hanqalmatti jaarsi walii jiidha ergaan jiru jala dhufte akkuma fincaanii gabbaatetti dhiini afaanii funyaanii obboleettii isaa tana dhiini afaanii funyaanii dacha jechuudha obboleettiin ta'ee gammaatti deemte kun dhukkubee dafii dhaqqabadhu jechaan jala dhufte gaangee cancalumatti deeffate duraanuu koraan irra jira hoggaa gaajee dhaqu isiin duruu gifaanarra hortee je takkittii san qaba yaaboo maka wali kasabri janiin isa ta'e jechuudha hoggaa baatii takka achi taa'ee sabri hundi jeeni qotteen kadeddeebu hundi deebii waan ta'e gurbaa obboleettii isaa darbateef kana dhufee sabri hin jenneen jechuudha akkasitti yaadhiiroo isiniin gorsaa gowwaan agabinaadhaa gowwaa agabeetiin obboleettii too takkitti aayyoo dhabee sabrii dhabee jeeni akkasiiti akkasitti dubbiidhaa jechuudha harka karaa lamaa wallaalee harkarroo lamaatu duuba goljaa harkarroo lamaa wallole jedhan wal nyaatee gaara kana odoo wal bororsuu laga afaan wal fidee jedhan amma aboomii hafuura waliin baafannaa jeeni hoggaa hafuura waliin baafatan wal borotanii muka kana gubbaa allaattiin duru wal afeerte muka gubbaa alaala akkana isaan muka gubbaa guuttee jirtii maalii kureennaan allaattiin ta hoggaa naati wal ajjeefne eeka nu nyaachuudhaaf nu qophooytee jeeni akkasii eeka nuti wal nyaanna kanu nyaatu nu gubba jiraa jedhaniiti daandiin keenya jiruudhaan nu eeggachuu jira jedhanii addaan oolanii dubbi
sammuma qammalee miilaan gufatanii jette Oromoon yoo sammuma itti malee miilaan gufattuu jedhan akkasitti re'ee guyyaa baddee jedhan asrii galgalaa tiisitee harab galgalaa bakkatti booda aante tiisitee hara galgalaa bakka boodatti aante beeytu iyyaafata malee gaara baddeetteetuma gaara keessa deemtuu jedhan akkasitti kanaaf kun jechuun waan mana bachiiftee alan barbaaddu rakkoo ifii qabdu namarratti chillaaltu rakkoo qabdu namarratti chillaaltu rakkoo ta'e hiinaan ta'e hiikattee jedhan kun jechuun dubbi akkasi hayyuu tokkoon jeejan aboo takkaan dhibbanii gartaahii takkaan dhibbanii hiikkattaahii dubbi baana laal takkaan dubbadhaa dhibbarraanii hiikkattaahii yoo takkaan dhibban gar dhibbasi dura dubbadhuus takka tafirii keessaan argattuu jeejan dhibba dubbadhu yoo namni takkaan dhibban gar dhibbatti himuus takka keessaan argatuu jeejan mais kanaafuu hundinuu jecha ittiin hedduu qabdii jechuudha. Waa sadii irraa nu haa baraaruu. Waa sadii irraa nu baraaruu jechuun nama mootummaa fi abaaru irraa nu haa baraaruu. Nama ollaa fi abaaru irraa nu haa baraaruu. Nama mandara fi abaaru irraa nu haa baraaruu. Kun hundinuu hiikoo addaa qabaa bal'inaan fuula duraaf hundaa'u fannii 12tti dabaafna. Kana keessatti mootummaa abaaruun akkuma shari'aa teenyaatti illee jibba jaarbi qaceelchuma jammalee maaliif wahuma lamaan rabbiin sirra waan taata takka hoo baduma teenyaan mootummaa cakkaanyi rabbiin sirra kaayaa jechuudha badii tee tolfannaan rabbi siif qaceelcha wanni abaaran tuni garuma jabaatti malee furmaatan qabdu hinaaffaadhaan namni moo hin jiru ilmuma namaa kanaa jaalalumaan nama mo'an malee waan yaaddetti ga'uudhaaf moota milkii barbaadde ga'uudhaaf namaaf ciisan dhabin namumaa gammadi obboleessa keetiif gammachuu isaanuma gammadi maaliif haasidummaan nama guddiftan jirtu nama deessite malee hinaaffaan galma bakka takka namaa geessan qabdu toma si deessitu malee histii namiimaa yaaduun bu'aa fidduun qabu suma kasaarti malee namaa gammannaan rabbiin si gammachiisa namaa yaannaan rabbiin tee keessa si yaada obboleessaa gammannaan jiruu tee rabbii bareedduu godhaa jechuudha maali aangottiis haa ta'u kannaa rabbiin obboleessa tokko haa ta'u ollaa keetiif haa ta'u numa gammaduun sumaaf bu'aa qaba gammachuu dhabuun ammaas suma rakkisa kana keessatti dalagaa teetii fi dalagaa rabbii addaan beekuun dirqama ta'a kana keessatti hajjeesu haa jiraachisu rabbuma haa kannu haa dhoorkatu rabbuma haa shuumu haa shaaru rabbuma naafisiin tokko shuu aangoo rabbiin kan nama shuumus rabbuma karraa nama buusus rabbuma tanaaf naa ati ciisa dhabuun bu'aa nuuf iddoo qabdu khasaaraa malee ilmi namaa tokko aangoo takkarratti taa'uu hin danda'u yoo rabbiin irra si teessise malee dhugaa kanaafoo
كوني شو في الشهر وفي رب ما في ملء رب ما فرق جهنمي سبب ملء إيه وأنت كيس جرولي أما سادي أورمون وجهان من قبل إيش ما جت بدر أكنا جانيتين أجيه قدا خيست أورمو واجهان قبضو جنجريف قدا سرنا قدا خيست إيه hatanii hannan qabduu jan gongumatti safu du'uutu irra caala jan hatuurra hannan qabduu jan hatuun eessaa nu taate zinaan sagaggaalummaa hin qabdu jan du'aatu irra caalama sagaggaalummaan hin jirtuu jan ورا لما بليسني خادوني وخادون هنجرت أوروموبيل أوروموبيل بليسني خادوني الزمن ما خلنا نتعاد خجيبون هنجرت قوم قمت متان ما مكان ما دو منا متان ما دو ويجاني جارا باغداي خناف خجيبونيس هنجرت زمن ما خلنا نتعاد أبليس وليكون أبونيس هنجرت وليكون أبونيس زمن ما خلنا نتعاد مالي نتعاد ما جت ميسنا يوم مالرا تاتمي مال أنا بي وروتن ندافو وان كان خيستي سلاهو بيخيتي مي وان بيتورا اليوم وري بيخوان كان هناك كباب الإسيه نو إبسو جتو فين تطوق تين هجلوخ خاصة هادان جوفين وانا جا أكلم تقوتي إبنا خياو جينو قال لالي Oromoon aadaa qabdi, safuu qabdi. Hoggaan dhagahu. Safuu kana keessa waaqa sodaatti waan dubbattuu fi waan dalaydu. Keessattillee rabbiin maal naan ja'a. Namni maal naan ja'a. Yoon haqa dabse rabbiin kiyya boru fuula rabbiitiin dhaqaa maal naan ja'a. Laaleeti. Namni noo boru hegereeti jaan. ilmootiyyaa maal ja'a maal naan ja'anii rabbiitii fi maal naan ja'anii namaatii fi fuulduree rabbi yaadatu malee waan takkan dubbatan haqa malee cubbuun dubbatan kijiban hin dubbatan kanaaf namni haqa qabatu rabbii wajji jiraa jechuudha namni hoggaa haqarraa maqe fitnaa adda addaa waan tahaa jechuudha badiin hundinuu isaaf hara taate jechuudha خلاف نما هكا رامك إيه وإنه دينوسين تجيتين إبلا خيا وجين أكل فكاتو إربون أرمو أكل جت نما صديقة ما جت ولا إربون توني أكل جن نما صديق لافچون ماني نولي جتجي إربون إربو هجاجن أكان أجوتي أرومو دور أدون خنا ترخ خنون تارين ومن موجودون أرومو دور خاتجن أسرسي هندا خارق أبو إسان ما خاتجن إربو جتون توني حق أدب سنان إربو سنتجن لا حق أدب سنان إربو سنتجان خنا فا أورومون دور أكسيك خاتة وانا ترخ خنّي وترخ خنّي برونو كبدي جنو متيتو حق أدب سنان إربو أورومون دور خاتة جان خنا خيسة تنما سدين مان غلافة دا يتجي دبين تنو مساتي سدي كبدي جان سدين دبين كبدو himatama manguddoo iddoo karra walii matan jechuun abbaa dhaddacha amma mana murtii haa taatu karra walii matanii fakkeenyaaf tokko baddalamuuf qasasa tokko ni qasasa maami kana namni dhagee
Kan abbaan seera kamarra wale matan. Manguddoo isaa ta'u. Kanaaf nama sadii qabdi dubbiin. Himatama manguddoo iddoo qabdi. Akkasuma dubbisan fuudhaa jechuudha. Kanaaf manguddoo qe'ee haa taatu, manguddoo qaama seeraa haa taatu, manguddoo dhaddachaa haa taatu, kanuma sokketuu jidduutti illee maan taane jedhama. Kanaafin nama sadeen kana qabdi dubbiin. Sadeen kanarraa tokko galaafachuun maaniin oollee jettee jedhe. Sadeen namtichi himate yoo akka irratti hin dalagamin narra dalagame jedhee heeraanin tolfadha jee haqa dabsu taate abbu torbattiin isa galaafadhaa jettee jedhe. Akka isarratti hin dalagamin narra dalagame jedhee yoo haqa dabsu taate isa galaafachuun maaniin oollee jettee ka himatame akka dalage yoo hin dalayne jedhee haatee haqa dabsu taate abbu torbattiin isa galaafachuun maaniin oollee jettee jala galee. Lama manguddoon iddoo karra himatan qaama seeraa ta'e hagandarraa qabu laal ilaa nama lama ka himachiisu jettillee maan ta'an yoo kar tokko gollodee kar tokko waan jedhee fuula dalagee haqa rabbii san ka dabsu taate abbu torbatti isa galaafachuun numaan hin oollee jette jedhu. Akkasi warra eebbuu san jalaa rabbi baase rabbi nu haa godhu. Amiin. Wanni irra nu galaafachuuf jiru dhiphina kiyyaa wajjin. Bifa laalanii haqa dabsu maallaqaan bitamanii haqa rabbii dabsu dabsanii irbuun nu galaafattuusa. Deebi bifa addaa if keessaa qabdi. Kanaaf haqa dhabameetu dooyaa fiigaara hunda nurra jiisee rabbiin duuba irbuu tana jala rabbi nu haa baasu. Kana keessattis akka daawwitiitti namuu akka hojii manaatti haa if laalluu hin ja'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa hayyuun keenya jabeessi keenya kana nu ibsee jira. Barattoota namootu waan kana. Tuttuquufiin kanallee jee hayyoota tuttuquufiin akka nu diriirsan akka beekan nu barsiisan jechuufiin hayyuu tuttuquufiin waan jemalee dubbii beekeetii miti matumaan irraa tuttuqee akka hayyoonni bakka yuuda dammaqu godhuu hiyyaa fi malee dhiifama naa godhaa na of kolchaa. Akkatillee barreene. Anillee Ruffaa Sufiyaanii Jaamaa. Kanallee qophii biraa qabatteellee itti nuti. Tabirootiinillee akkanatti walitti dachaanee hedduu qabnaa tuttuqan maduma tuttuqan. Har'aaf immoo warra madaan itti jirtu haasuudhaaf. Inshallah har'aaf hanganumaa gaafa biroo waan biraa qabattee ni deddeebi'istaa jechuudha. Ni hidhaa jechuudha madaalee hayyoota keenya hunda akka si wajjin kaan gaafattaa jechuudha. Tole egaa daawwattoota keenya kabajamoo bakka jirtanitti nageenyi isinitti haa ta'u kunoo egaa akkana waan kana qabannee dhufnee jirra. Isinis kanumaan sirriitti laatanii share like comment yaada qabdan comment jedhan nu katabdanii yoo isinitti toles like nu gootanii kanumaan subscribe gootanii waan chaanala kana nu guddistan kanaan kana caalu qabannee waan dhufaa jirruuf qufaan ziwwut kana subscribe godhuu akka nu hin daganne diraamallee kana caalus qabachaa jirra. Sanumaafuu waan kana laalaadhaati irraas baradhaa. Kaameraan irraas rakkoo qabannullee ni tolfannaa. Koomentii jalatti nu barreessadhaa. Like, share, comment nu godhu hin dagatinaa. Kanumaan nageetti. Ciao.